saree taane jiraachuun barbaadu. Ani abbaan qaba waan ta'eef abbaa kiyya biratti intala jirtuudhaan intala kabajaa jedhe. Haadha kiyya biratti intala kabajaa intala guddoodhaan. Boru haadhi koof abbaan kan koo akka ishee wajjin baalagee ta'e waan hin taane haasa'ee riikoordii ta'e maxxanfamee haadhi koof abbaan kan koo akka arganii barbaadu. Kanaafuu deemnee kitti dhorki. Isheen immoo haadhaaf abbaa sana hin qabdu waan ta'eef ani jettee bara ani haadhaaf abbaa hin qabu. Akka fedhan haasa'a. Ana taasaa jira guys. Ana taasaa jira. Ani garuu haa tokko dubbachaa jiru Oromoo dhaggeeffadhaa misikirii an dhaggeeffadhaa misikirii bichaa naaf haa ta'u kanas hin dhaggeeffachiisa geetan dhaggeeffadhaa guys ani ma beekne guys dhaggeeffadhaa dhugaa rabbi gisee hundumaa waan barbaadde nagootu jiman jalaa jedhe garuu lammaa kana irroo darbillee naan jette anaa lafa baan qabu garuu ammasaatti kanatti ilmoo namaa robsaan jiru dhaggeeffadhaa waan ishinaan jechaa maqaa ishee asitti dha'ee jiraan waan ishinaan jettu dhaggeeffadhaa maqaa isheen dhoofne takkitti maqaa isheen dhoofne dhaggeeffadhaa ishinaan jechaa namni maqaa haadhaaf abbaa dheeraan ishi maatii namaa arrabsitee maatii ofii kabachiisti maal safuun bartanii guys ere tiiktookiin boruu darba ani dhaggeeffadha guys isgaabeeri misikir haadhaaf abbaadha naarrabsuufi miti እናቴ haadhaaf abbaadha naarrabsuufi miti otoo bakka akka gubbaarra gadi buuste biiftuun akkanumatti zannettee jiraatti alhamdulillah rabbi tasii nagee maal gootu re inaafa waaqayyo bakka anaaf quubtuudha rabbi Oromoo nu kenne nu itti bashaannanna inaafalee nuti inaaftota akkanatti cangaarraa gumna maraachini guys nuti uffanneetuma maraachina isaan nu arrabsanii fammasu haadhati arrabsu miti እናቴ narratti hin dawwalina please oomaa jechaan jiru narratti hin dawwalina hayyoo deebi'as koota siina dhaggeeffadhu maalan gochaa jira nama narrabsaa jira maam natti dawwalti akaayachuun danda'u haa yaallolle ani guys sinan kabaja jaalatamtoota koo siniif jedhee nama narrabsu sinin kabaja ani safuun beeka haadhaaf abbaa biratti illee guddachuu baadhu intala shaarmuxaa jedhee immoo dubartii arrabsuudhaaf safuun na qaba maali ani oon haadhaaf abbaa Oromoo naaf haadhaaf abbaadha mitiire akkamitti asin irratti nama arrabsaan ani sin jaalala na barsiistanii jirtu qoshaashota inaafan yoo guggubelleen Oromoon na jaalataa jaalala keessanii nan jiraadha siifoo miira keessa na galchite yoo akka nama ormaa arrabsuun barbaanne natti ol seeni oomaa siin hin jenne ooman jenne argeera naaf laffaa turte galatoo garuu amma hooma naan jechuun dandeessu mikinaatu gaas anee zannicceen osoo maas waan ofisheetii ilaali wal gargaarti barti gaayis warra akka sanaa wal gargaarti sinii galee sagalee walii taatee jiran maali namoota arra isheen itti naaftan jettee arrabsaatti jirtu kanaan kan kaleessa sagalee ishee dhataati ture kan ishee gargaaratii ture fiigida seentee xiliqqattee nu arrabsitee baatee dhattee mana ishee banachuu eegalte sinii galee mana ishee banattee boo'uu eegalte natti hin dawwalin takkittiin kee deemna kitti dawwali gaalamoota gadkaan natti hin dawwalina gorfameen jiraane gorsa namaallee hin barbaadu nu baachuu gorsa namaa eenyudha isheen yeroo hundumaa sin dhageessu bara nama dhaga'u gorsa kanaafuu ani gorsa namaan hin barbaachisu barumsas taatu fudhadheeranii hin jira ani intala seenaati sinii galee ani mangistiidha ani kun nigisti ነኝ የማንም የበረንዳ ልጅ በረንዳ የተወለደና በረንዳ ያደገ ልጅ ከኔ ጋር መጥቶ ማውራት አይቻልም እኔ የንጉስ ልጅ ነኝ አባቴም ንጉስ ነው እናቴም ንግስት ናት በቃ ሶ ዝም ብሎ ተራሰው ከኔ ጋር መጥቶ እንደፈለገ ማውራት አይችልም ለዚህ ነው ባይ ዘ ዌይ አኒ ፊቁፍቱን ቱን እድለኛ ነበር ኑቲ ወደ አጀንዳ ተኮን ቀባቲን ኦሮሞ ሜቀን ይገለታይኑ ላለ ነምኒ ሜ ዋን ሜቅ አተራማመሴ ኑቲ ገሩ ወመንጡን ገሩ በጣም እንትናለ ምክንያቱ እንተነ ቦታ ጀለት ጉደቻ ጅረ ኑቲ ስኒ ገሌ haadhateenya ammaa kidha sanaafi nuti sanaaf safuu beekna safaa safeeffannaa beekna hundoo ani jechuudha natu gadi ba'ee lafan lafaayyuu malee
Quuftuun jechuudha dhalamaa itti baatee keessa nama takka gadi baatee sinin arrabsitu. Ooma sinin jetteen beektu. Mee rabbii humtuu sinitti faradu cubbuu sinin gahu mucayyoo tanaan maannaa godhi jettuun. Baga jalaa gubate hin banatti ishiin boru hambiraa. Baga birrii jalaa fudhate mee quuftuun birrii kooyinii kanaan bichaa yaa jiraattu. Isgaaberin tinooraallechi. Akka kana dirasii kufiitii namaatiin gammadina. Amma kana dirasii ilmoon dubartii kuftee lafa ga'uun amma kana nadheen jechuudha nadheen hoggaanii tiktook irraa shaaffadanii dadhaban gabbaatanii mucayyoon arrabsina. Tis odoo jechuudha keessan duuba keessa fattashanii warra borciin akkanatti sin gaffee akkana jettan kuffaan batalayii gadi baatanii quufturraa naaseenaa baqaam namatti dabruutu. Warra fuulli keessan babbade kun gadi baatanii quufturraan dubbatina. Sababni isaa si fuula ittiin kadhatanii fi margi ittiin kadhatan dhabdaniiti. Mana keessa yoo banattan nama 14 nama 15 caala namni taa'ee laalu sila qabameeti. Akka quuftuu namni confidence dhufee sin jalan taa'u koomentiin mana quuftuutti barreeffamu Isgaabeeri aandi yesidif koomentii laatti nuti quuftu Isgaabeeri Oromoo nama nashii jaalata qoshaafota jechuudha. Isin ikkoo keessa dabartanii kadhaa Oromoo dhiisanii baangaalii kadhachaa turtanii maal isin hin beeknu hundi ishiitu lammaanyi miidiyaarra baate yoo kadhanne nuti ijoollee dhalaa warra yoo kadhanne kadhaan nurraa bareedu warra yoo nyaanne nyaanne nurraa bareedu Isgaabeer ልጆች ነን የት የምንደርስ ሰዎች ነን እኛ እንደ akka nadheen kinoo jiru miti nadheen jechuudha jireenyi itti gamee nuuroon itti gamee karaa baanii karaa gala wallaalan kan hay micayyoo ajandaa micayyoo malee ቱኒኒ ፈጣሪ ወይ አይረበ ፈጣሪ ወይ እኔ እስጋቢለ ነገርመኝ አማ ከነ ዳይማ መናትረት ቀብሶን ጉሉ እንዱ ሚዲያ ራስተ በርቁትን ጀግና በጋጎቴ እንደው በጋጎቴ እንደው በጋ ኢሲ ማማ ኩር ኢሲ ሜ ቁፍቱኒ ሜ ብሪን ጌሚንግ ኩን ብቻ እንጅሬኛ ቁፍቱ አቀየሩ እስጋቢን ቁፍቱን አደገደው ቀብድ ማሊ ኦዶ ኦልካቴ የቹ ሀ ረቢ dadhabdaniitu hundi keessanuu bakka isheen geeche ga'uu dadhabdaniiti. Wayyoo quuftuu akka nabiyya maraachite bakka quuftuun geeche ga'uu dadhabdaniiti. Bakka quuftuun geeche akka quuftuu namni sin jaalachuu didee hoggaa 5 hoggaa 6 tiktook irraa shaaffadanii dadhabdan akka quuftuu namni sin jaalachuu didee akka quuftuu namni sin laaluu dhaabame akka quuftuu namni sin irraa dubbatu dhaabame quuftuun hawaasa guddaa qabdi odoo gadi baatanii saa 24 lafa laftanii quuftuu faamilii mataa isheetiin nama jiraachuu dandeechuudha. Faamilii jaallattee jirti baay'ee jagnaa dijinaatu isa. Unkaan namni tiktook irraa amma kana taa'ee faamiliin qabu. Sinii galee ittiin qannayna jiraattu ittiin qannayna midira taamtota midira qinaatiin akkanatti cangaaraa keessa laaqqa ganaa sin qara shaasisti ishii miqinaatu hin dandeechi ishii waan hunda mabeete hin dandeechi akka siniitii miti akka sinii fuulatti hin kadhattu namni keessan baay'ee yoo fuulli keessan bareede ilkaan keessan hin bareedu quuftuu agartanii gaayis bakka hunda tasakakkalamtee uumamte. Isaan yoo fuulli isaanii bareede ilkaan isaanii bareedu yoo ilkaan isaanii bareede hidhiin isaanii bareedu quuftuun garuu bakka hunda bareeddi geetan bakka hunda bareeddi kanaaf namni ishii jaalata baga akkaawuntii fudhatan jala yoo fudhatan maal rakkoo qabaree quuftuun barbaanatti mee birriin geemiin kun geemii sin irratti wal nyaattanii micayyoo dhiiga dhaabdan kun hundoo homaa ishiidhaan godhu baga jalaa fudhatan hin gubinaa micayyoo congaarraa laaxinaa hin dandeechi yaa dhiira taananu dubartii miti unkaan dhiirri miilan deemte jechuudha suudii seente taada jagnaas loonachina dubartiin tokko ganaa jechuudha yoo sardii dawrifatti arge warra fincaan ofitti keessatti fincooftani ishiin immoo jagninati ishiitutu bakka jirtu sanaa ishii kaase bakka biraa ishii geesse hundoo jagnaa seetinaa dubartii akkanaati akkanatti ankabaakabuu qabdu turta. Oromoon ammas quuftuun jaalatamne dhiiruma ruuziin keessa qoqeen jedha sun dhuguma warra ruuziin keessa qoqee tasirra beetoo qarashaa malee qimamoonni mana madaamii hin jaalatu Oromoo guutuun ishii jaalatu anillee ishiin jaaladha namni hunduu ishii jaalata waraabaa dhaqaa sagalee kee kana waan barbaadanii walitti akka nama biraa poosutaa hin dandeechuu sunu sinii galee hunduu hin jaalata quuftuu maal gooturee jaalala namaa rabbiin namaa kenna ingidi gubbaarra kenneefi quuftuudha. Quuftuudha gubbaadhaan rabbi kenneef isin immoo hin qabdan mikinaatu isin tokkoffaa nadheen hoggaa meeqatama dhiisaa Isgaabeerin waan baay'een dubbadha garuu namoota hin jaaladhu baay'ee jiru isaaniif jedhee hin dubbadhu sinii galee nuti haadhaaf abbaa keenyaan kadhachuun mishigiraallee taada ndoo maqaa haadhaaf abbaa keenyaaf waabsisna kinoo guyyaatti 50 waamamuun irraaffatamanii haay shigira illee nu das nu tamacheera
Are biiftuun gadi baatee boochi. Ana waan gaarii nama naa barreessutti hin bo'u malee guys. Waan gadhee nama naa barreessutti hin bo'u. I don't. ምንም አይመስለኝም። ጌታን አይሞቀኝም፣ አይበርደኝም። ለምን ላይፊን ከኛ ጥግ ድረስ ይቀብሲስ ነው ጀረኑት ኑቲ ጥግ ድረስ ይወረ ቀብሲስዳ አረስ ሞቁፍቱ ኩፍሱ ካቱ ማለት ኩፍሱ እንደንዲስ ጌታ በኢየሱስ ማልጅቱ ሚጨዮለ ማል ያመከነ ድረስ ሚጨዮት ከንዱልተን ጀግና ናት። ኡንካን ማን አገባችሁት? ማልቱ ሲኒቤ አካፌቴት ዮ ጅራት ጅሬኛ መታሽን ሙርቴሱ ደንዶ እሺ ለፍሺ ብቻ እንዴ ማልል ሞዱ በርቲ ራመከነ ተጋጋኑ አመከን ኢንጉጉብደ ኢናፈስ እንጮንጋ ሰጌታ ኑቲ ዮ ከደንልኝ ፉል በሬዳ ከዲባኒ ከደቹ ደሙራ በሬዳ ናቴ እንጀቹ ኦፊሲቲ ዮ ከደቹ ዳካቲ ነምኒ አበባ ከኙ ሚቲ ዳቄ ጀለታ እንጂ ፉል ሳኔ ዲን ባዱ ጋራ ቢሱር ነው እኛ ዲከር ኢንሻአላ خلاص ነትንይና ነት ወጪ ወላይ ነጉድስ ወላይ ነጉድስ አኒ ራሱ እንደጠቢያ ነኝ ሚዲያ መከነ ረከር ኢንሻአላ ደ ማታነ ዱኩስ አረ ደዛ ዝጊልኝ በእናትሽ አጭጭቂኝ ሆለስ ገልጭና ሶራቡ እንደ አጭጭቂኝ ፎሎ ምንሽ ታብ ጋይስ አበባ ተከተከ ማነ በለብተሪ አኒ ቆይ ማር ጎደቴ ቶጂና ኦርኪታራ መራ ነጉብ ደበር ወላሂ ጉባን ሲኒ አንዴ ሲኒ በገንዝ ብራዴ መሰደቀደቹ ለጊፍት ጋላሪ እምብሎክታ ፎሎ ነታሳ ጋይስ ነምኒ ኩምኒ ቶኮ ዲብሰዴ አስራ ወሪ ፎሎ ነራንቀምኔ ፎሎ ነታሳ ነማ ዲበት ወር በብቻ ናፊ ኩመ ዲበሰዴ ገሩዳፍ ከናፊዩ ጋፈ ኩመ ዲበሰዴ ገለ ኬኪ ሙረና መናኙት ኬኪና ሙረም ዳኒ ኮ ጌታ ናፈቀኝ ና አባቴ አንድ ቁጥር ጻፍ ዳኒ ናፍቆኛል ማርያም ዳኒ ነንገሻ ዳኒ ቆርቆሮ ኬከናስን ቀቢ ዋርኒንግ ኑት ከነ ቲክታኪ ተራብሳ ጅሮ የኙ ተራብሳ ያ ረሳ ማመገል ሲሬ ነደተ ቁጥራ ያራነጂና ደንም ብራቦይ ቲፉይሉ ብረደ ሚሲ በርባዳ ጅራ ማልቱ ሞ ጉዲና ደላት ፎሎና ታሳናን ፎሎና ታሳናምኒ ኩምኒ ቶኮፍ ዲብጃ ፕሊዝ ጋይስ ዳኒ ኮና